hayyee bakkuma garaan hawwee miilli koos na harreede urgaa oromummaatu naan harkisee na fide gori naan jetti gaddeemtuu mataa dhagaa salphoo qalbiin nimmisu haadee ka gireedarii na harkaa balleessuudhaaf isan kuusee cimmisu isheen kiyya naan jetti ani keenyan jedhaani addan baanuuf maleessa adda baana fedhaani Kawalitti nu hidhee oromummaadha dhiiga haasaan arraba jiidhaa oduu mandara keessaa akka maddaan nu diiga oromummaa yoo ta'e DVV iskoolaariin Awurooppaa fi Eeshiyaa Ameerikaan arganne hidda dhiiga qulqulluun dachee Oromiyaa irratti uumamne ittiin dhalanne bicuu taanee argamnus xiqqaanne amma majii Abbaan gosiyoo taane qabannee waltajjii baddaa tolqaarinee yoo buunes gammoojjii nurraa baddinsee'u dhiigummaan tummoojii. Maal uffataaree oromummaan kan xuroofnaan miicinee xurii keessaa baasnu kan moofofnaan suphinee dadhabnu achi gannu nyaataaree oromummaan kan filannee nyaanne yoo quufne boru baasnee agnu. Singaafachaan jira maaliidhaaf callistuu yaa sabaa uummataa. Gaaffiin oromummaa kun eessarraa moo ka'ee eessatti dhumataa? Akkana jedheetis gaafa sin gaafadhu beekumsa kan keessan xiqqeessu fakkaata. Garuu ijoo jira dilluun tokko burjaaja'aan farraa oromummaa waakkata. Akka waan oromummaan Adaamadhaa ka'ee Ambootti godaanu Amboodhaa moo ka'ee Wallaggatti galu Arsiif Baalee achi qoodee kan Harargeen daldalu baay'eedha. Akkam jirtu yaa lammii koo toora lubbuu sin arginaan nan quufam oolee bulus agabu oromummaa kan qoodu barbaadu akka godaa fi randaa ebeliyoon achi ebeliyoon asii jettee kana fuuftu baay'eedha kutaaf ganda isin eessaa dhuftarree oromoo irraan jettanii sagalee ol kaaftanii ilillee fi gammachuun haamilee facaastanii yaa warra waliin qoodanne gadduu dhiiga harmee nagaa isinin jedheera isin hundattuu marmee akkam jirtu lammii koo toora lubbuu sin arginaan nan quufam oolee bulus agabuu hiddi koo hidhanni koo isinirraa kan madde keessan ta'uu kootti maal isin hin gammanne mooyi ani baay'een gammade warra safuuf duudhaati hundeen keenya ganamaa furtuun kudhaama seenaa jaalalaan nuuf banamaa hin qabnu balaa hongee quufnee utaalla malee damma aannan ibsooni jireenyi keenya kalee. Ameessuu baakuu miti muchi guutee kirkiraa otoo jabbileen hootu haatee okolee fuutee yoo jala teessee elmitu saanii eegee dhaaba malee miidha kaasee dhiitatu. Quxusuun hangafaaf kabaja laataa fi gateettiidhaan duufee hangafnis ni guddisa eebbasaa itti biifee maanguddoon kabajamaadha akka dhugaaf waaqaa. Araaratu bu'aa jaarsa dhoofnaan maqaa gaafii abarsee ka'aa bakka walliddeef lolaa shira gidduu balleessee buusa nagaa fi tolaa. Fira koo nuti warra guddaa gadi dhoomite kan qoreen dhoqqee keessaa hadhaan miila isaa hiite. Qoreedha qoree gaaddisa qabne qoree dhoqqee keessaa har'as kuma kalee isheen nu shoror keessaa. Haanoo irratti hojjattee damee latuu dhorkitee gidduu galtee waan tokkicha kan sarbitee shororkite qaama nuti tumatee kan nutti humte hadha saba ishee kanarraa madaaka qulqulfadha. Firee ishee lafa buustee kan biqilte nurratti laalistee miidhagdee kallattiiwwan maratti albuuda keenya tuuttee kallattiiwwan maratti qoreedha. Meeqatu qaamaa nafee golaa ta'aa oola meeqatu harki adoodee ta'aa oolaa golaa qoree egaa si waamera firatoo ayyaantuu firatoo daraartuu jaala koo waaq jira abdii sanis jira badhaasanis jira koota wajjin taanee qoree karaarra jirra qoree dhoqqee keessa waan asheetitti maaliif yeroo qabanii ta'anii odeessu qoree qoraati deemta isinis qoree ta'a anis qoree ta'a qoree nan baasu
Oromoo ko abbaa fardaa jedhamnee otoo gaachana qabnu otoo eeboo qabannu akka callee jijjiinee facaanee gargaraafnee gaafa wal dhaga'uu dhabnu. Kun kaabatti deemaa kun kibbatti deemaa omtuu waliin dhaga'u. Yoo kana ta'e immoo qoreen gidduu baasu malee kaayyoon galman ga'u. Baratti bara sanaa fal'aana raafuu haanee otuma akka ishee beeknu wallaala raatu taane amma hoo barri tolee barannoo barri keenya koottaa kakoo wal waamnee dhiyootti wal dhageenya. Jarana kan cittoon itti yaate keessaan hooguu dadhabee dhagaatti shooqqifata. Kan cittoon itti yaate keessaan hooguu dadhabee dhagaatti shooqqifata. Godoo abbaan ijaarrate akka onneen xiroofneef abbaatu ho'ifata. Dama dhimmuu damdamaa as geenyerra jarana. Damma nyaachuutti jirra walii gallaan barana. Amma hoo barri tolee barannoo barri keenya. Koottaa Oromoo koo asiis achiis tokkummaadha wal taanee kaayyoo galmaan keenya. Oromoo koo dhiiga koo kan waliin qoodannee gartuu dhiiga harmee akkam fayyaa jirtu nagaa isiniin jedheera ammas isin hundattuu marme. Ameessa burree binnee lamallee dhugna jennee dabeessaan gooftaa jennee lamallee bulla jennee yaa qambarrii gambeelloo sangaan hidhaa kukkute tam gabbarree dandeenyaa hunduu nyaara bubbute. Qamalee goodaa gamaa hundumtuu eegee raastii ni wallaalle kotaashee barattii bara kanaa hundumtuu mataa raastii ni wallaalle gooftaashee. Sinan jaaladha horaa bulaa deebanaa galatooma.